teessumni irra taa'anii dhuganii jiru. Lama lamaan sadi sadiin afur afuriin dargaggeessi morma wal qaxxaamursisee taa'etti dhugaa. Akka kanniisa gaagura keessaa huu jedhee huursaa. Namooti achi jiran keessaa dhibbeentaan 90 dargaggoota. Sanuu ammoo sa'aatii hojiidhaatti. Waa'ee bunaawaa jedhee dhimma kootti deebi'a. Buna hedduu oomishtee gabaa addunyaatiif dhiyeessuuf Itoophiyaan addunyaa irraa sadarkaa 5ffaarratti argamti. Biyyoota buna dhiyeessan hedduu keessaa biyya kana wanti adda ishee taasisu ammoo hamma oomishte keessaa walakkaa yookiin 50% ofuma isheetti waan dhugduufi. Ishee irraati kana fi alatti erguun walakkaa qofa biyyoota biraatiif laatti. Biyya oomisha ishee walakkaa dhugdee walakkaa qofa alatti ergitu ammoo Itoophiyaadha yoo hin jedhe sobaa miti. Gaafan mana bunaa xiqqoo sanatti dargaggeessa hamma sana baay'eetu argu dhugaa armaan olii kanammoo ni yaadadha. Daqiiqaa 30 dhaabbadhee booda taa'umsan argadhee gadi taa'e. Namoota 4tti dabalamee 5ffaa se'e. Haala hoo'aa ta'een na simatan maal ajajamuu jettee dhufte mucayyoon qalloon funyaan gabaabaa tokko. Aanannaaf fidi aanan barbaada jedheen deebiseefi. Aanan hin qabnu buna qofa naan jette. Isa gaarii yoom qabaattanii beektu jedhee afuura dheeraan baafadhe. Maaliif buna hin dhugdu naan jette. Dhimma koo anatu beeka isa keessa sin galchu jedheen dalga ilaale. Namooti na bira ta'an keessaa tokko ammoo dhugaa jette mucayyoon maaliif buna dhugdu naan jedhe. Obboleesso garaacha maaliittan buna dhugaa? Garaachi koo bar na gubateera na dhumeera jedheen deebiseefi. Maaltu fixe garaacha kee jedhee na gaafate. Oromootu fixe. Kunoo laale mana bunaa hammas geessu jalatti meeqa ta'ee taa'eeti urursaati oolaa? Sanuu sa'aatii hojitti amma sa'aa kana nama meeqatu walitti naanna'ee taa'ee yeroo gubaa jira? Yeroo yoo haa gubatu dhiisi meeqatu nama hamata? Nama hoo haa hamatu dhiisi meeqatu boolla waliif qota? Keessumaa kan Oromoo feesbuukii irra jiru dhiisi wal nyaachuu qofa jedheen itti iyyee sagalee guddaadhaan itti dhufu. Nama gaafa nuti qabsoodhaaf jennee dhagaa qabannee matariyaasiitti fiigaa turre mana isaa karra keessaan qolloofatee taa'e rafee marqaa qoqqootutu har'a mana bunaa jabanaa jala taa'e tibee koloneela jeneraala abbaa biyyaa hayyoota Oromoo qeeqaa ola. Nama lama eegsii dabaluu 3 qixxeessaa 5 jettee gatii eegsii barbaadu yoo jettu beekeen hojjannetu hiixatee hayyoota akka jawaarfa. Ceephaa ola addunyaa kanarraa ardiilee meeqatu jira jettee yoo gaafatte 54 jedhee nama siif deebisutu Piroofeesar Maraaraa Faarratti arraba dheeressa. Kana biraa eessa deemta moo maal goota? Kan kana argaa akkamitti garaachi koo siin gubatu naan jetta jedheen sagalee guddaadhaan itti dubbadde. Ofii Oromoo naatti garaacha koo fixa jettu kun isa kami? Isa feesbuukii irraa wucu kana naan jedhe tokko jara keessa. Isa kamire jedheen gaafii isaa gaafiidhaan deebiseefi. Jadhee natti kolfee sagalee guddaadhaan mootii kolfaa maastar Balaachoo Gurmaa buna dhuguu dhufee waan natti dabalame natti fakkaate. Garuu isa hin turre. Maaliif kolfita kabbadaa jedheen gaafadhe. Ati kan itti aartuun beektu Oromoon feesbuukii irraa wocaa olu bar Oromoo isa ballaa bakka buutii hin danda'u. Oromoon dhugaa feesbuukii irraa miti lafarra jira. Dhugaa tokko sitti himu Oromoon feesbuukii irraati iyyaati oolu otoon cuufame feestaalii kurriftuu ishee gurraatii tokko hin ta'u. Eeyyee Oromoon kan biroodha naan jedheen. Akka calaqqee qaqawweessaa waan nattiife balachi natti jedhe aareen finiine. Abbee waan jedhaa jirtu beektaa? Isaan keessaa ani tokkooma yoo hin jedhu siinis ni dabalata. Naan jedhe harka koo mirgaa abooteedha akka furfursaa daawwitii fuula kabbadaatti darbachuu qofan yaadaa jira. Funyaan isaa irraa cabsee shiniin ija isaa balleessuudha kaayyoon kun garuu maal godha? Kan yaadan marti yoom namaaf guutee beeka? Otuu abooteen koo fuula isaa bira hin ga'in harki wayii harka koo qabee karratti dhaabe. Yaaliin haleellaa ani raawwadhe milkaa'uu dhabus ani garuu abdiin kutanne doorsisuu eegale. Na dhageessa.
anif sikeessaa tokko aduu boru ganamaa hin dhaqqabnu. Buriyoon kana anaaf sikeessaa tokko Oromoodha, tokko immoo Oromiyaadha. Yookiin yoo hin jiraanne Oromoo gaafa aduun immoo Oromiyaa taanahu. Nu keessaa inni tokko Oromoo boru laaqana isaa midhaan nyaata. Isa Oromiyaa ta'u immoo awwaala isaa irra midhaantu facaafama. Sin dhiisu yoo hin si dhiisinen dhiisin jedhee akeekkachiisa. Kennaa dafqa illa koo irraa xuruurradhee haqadhe. Xiqqoo yoo an qabbanaa'u namichi dubbii eegale. Abboo, akka jabanaa haadha dirribee asii ol natti hin danfine taa'i ni mari'anna. Marii malee humna rakkoo furu tokko illee hin jiru naan jedhe. Anaaf fakkaatu tokko warra Facebook irra jiru hunda peestaalee tokko hin taatan erga jettee booda marii maaltu barbaachisa? Marii miti asitti murteessaan humna jedhee carraa mariif naaf kennamis didee. Oromoo naati jettu sakam. Isa mana bunaa jabanaa jala taa'ee kan jiruuf hin jirre haasaati oolu. Isa feesbuukitti ol ba'ee akka simbira qilxuu gubbaa iyyaati oolu. Isa ganama diimaa jedhee waaree booda gurraacha jedhu akkanatti amantaa naan jedhe. Yaada nan hinfadhee nan yaade. Nan xiinxalle. Edaa dubbiin dhugaa ta'uu hin oolu. Oromoon lagaan waliin qoonne. Oromoon hirruu waliif funaanee qilleensaaf waliin laanne. Oromoon wal caalasa. Oromoon rakkoo isaa ilaaf ilaamiidhaan furata. Oromoon dhugaa qilleensa irra otoo hin taane lafarra jira. Akkuma yaadaa naanneffadheen dhifama obboleessu. Mirraatu xiqqootu mataatti na ba'e. Naannessee aaruu malee naannessee yaaduu dadhabee si galaafadhee oole. Maraafuu buna kee anatu siif kafala jedhee qarshii abbaa kudhanii gabatee irra kaa'e. Harka durattiin rukutuudhaaf darbadhe dirursee nageenyaaf itti hiixadhe. Ija mararteen ilaalee nagaatti dhaamee bahe. Gara godaa kootti qajeele. Mana kootti galuudhaaf karaan yoonee galu yaadutiin hedduu sammuu kootti na marsan. Akka nama uffata dha'uuf fooyaa yaadaa yaasee xaxuu eegale. Shaah jedhee bade yaadaan yoon of biraa siksaa jiru siksaan jira. Farfannaa fi sirba ta'uu isaan beeku. Sammutti deebi'ee maal siksa akka jiru yoon yaadu weelluu haacaalu hundeessaa kan eessa jirtu koottu maaloo na wallaanadhu jedhu ture. Sirba sanaan siksuu koof saalfii natti dhagahame. Boru ganama waldaan akka deemu yaadadhee of saalfadha. Yaa anaa jireenyi koos ijaa fi ijoo dhabeera akkuma biyya koo jedhee ofitti dubbadhe. Qalbii koo jijjirachaa tarkaanfii kootti fuufe. Otoon turin guda koo ga'e. Kanatti aansee wanti ani beeku dafqaan cuuphamee fiixee siree koo irra taa'uu koo qofa. Abjuun tokko tokko akkam nama naasisa jedhaa. Egaa yeroo gaarii qabaadha. Kun Coba Qalamaati. Barreessaan Eebbisaa Baayisaa seenessaan Abboo Maqaasooti. Yeroo gaarii.